Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii fayyaa keessanii daawwattoonni keenya hunduu nuti nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bakkuma jirtan nageenya rabbi rahmanni isaa isin irratti haa jiraatu. Viidiyoo haaraa tokko qabadhee dhufee jira. Innis maal inni abdii laaluu fedha, qormaatu fedha. Inni rafaa jira. Isin garsiisa. Ani siisteema kanatti fayyadamuu hin dandeettanii isinis ani yeroo waan wayii balleesse waan fardi jechuudha waan ta'e osoo hin taane waan silaa inni sirri barbaadu yoo balleesse isa garaa laaffifachuuf yookiin akka sirriitti inni hin dallanne gochuuf sokketti yookiin immoo qabattoo qabee itti fidee bakkuma inni taa'u san waan barbaadde na godhii san booda immoo maal akka balleesse si himaa yookiin immoo maaliif akka na rukutedhee qabattoo kana sii fidee siif himaa jedhaanii akkas godhaa jechuudha. So hadhallee akkas godha garuu immoo maal barbaade na gaafatamoo nan gaafatamoo cadhisee na rukutamoo na rukutu isa waliin laallaa inni rafaa jira isin agarsiisaa ganamaa ijoolleellee rafaa jiranii amma deemee qabattoo kan koo bakka fuudhu isin agarsiisaa qabattoo kan koo fuudhee abdii immoo bakkuma inni rafuu itti dhaqee qabattoo mataa irra kaa'ee na rukutima jedhaanii waan inni jedhu immoo waliin laallaa isin nafaana tura. Daawwattoota kiyyaa kunoo qabattoo asii fuudhaa jechuudha. Qabattoo kana furdaa kana sana furdaadha. Rafaa jira. Abdi. Maal inni? Abdi kawaasitti muufi. Maal sa'aatiin hin jenne? Waasitti muufi. Abdi. Abdi kawaasitti muufi. Ija kanatti maal deemte? Bakka mana kana nan rafuu hin danda'u. Maal inni? Kana waan kan naan gootu. Maal godhe? Maal bara kaaftu? Ol kaande. Maali? Maal inni? Maali maali fidde? Ol beekamaa. Waa balleessitee. Maal balleessite? Bakka asii kennine. Maal? Maal balleessite garuu? Maal akkana si annaan? Ande takka gaafattu bakka asii kennine. Qixaat kiyya naa qabte. Ande dura waan inni himi kaa? Callisee tuman si qaxxaa? Waan otoo hin beekin. Koo yoo geessite sii himaan. Ande sababa malee akkamitti callisee namoonni ammoo hin beekaan akkanumaan filte malee tumamuuf illee hin beekne. Yoon. Akka Ani garaa sii laafuuf maal balleessite? Sii mee bar dura laal yoo ati wanti gootee geessite qixaatii kan kee geessite booda an sii hima maal akka ta'e. Wallahi qixaatiin osoo sababa hin beekne hin jiru. Akkana adabbii tokko adaan sababa wajjini sababa himte namni tokko waa balleesse waan kana balleesse waan kana balleesse jedhee malee lisanii lafaa ka'anii akkuma bilxiginnaa fuudhanii nama kanaa godhani. Hayi. Kanaaf iddoo keessaa nagaatti maal inni waan balleesse maal balleesse? Okay, bakka irra naa dabarte. Maa duraanuu waa si tuqaa beekteeti. Atuu akkas hin tuqne beeyta. Beekaatumaan malee garuu eega fixxe. Odoo sirra yaate duraani alangee roobiitti na. Amma maal balleessite? Irra naa dabarte. Maal balleessite dura namni? Irra naa dabarte. Waan hin himi dura. Maani bar waan balleesse akka inni beektaan beektima fidee si kenna san booda bakka. Lakki dura waan hin himi kaa. Ani maa waan balleesse dura qixaatii kiyya fudhee ka'ee hima achi booda bakka. Osoo waan hin beekin moo? Andee maal Atuu maal waan jettee godhaan osoo waan hin beekin. in agartaa be arguun keen oolu. Akkoon dura na himi kaa maalii isaa? Na ofiiyyuun argitaan garuu dursa laal qixaatii ma fudhadhee san booda sitti hima achi booda maa eega qixaatii kiyyaa. Ani sin tokko ayyee ilaashatti. Waan isaa osoo hin beekne kanaan maraattuu na seetaa jallisee kana godhaa. Daawwattoota kiyyaa, wallaahi waan na rukutu se'ee dhugamaan haqiiqaa maaliif taphaafuu waan ammas rukuta gaaf takka waan naan jedhu guyyaa takka na rukutee beeku guyyaa takka waggaa 5 urga'anaaf inni wal dabalamne guyyaa takka na rukutee hin beeku. Garuu amma eega inni itti fide taphaafillee ta'u na rukuta jedhee yaadee garuu naan milkoofne, innillee na rukunne, kanallee quba hin qabu. Soo ammame sooyyee beeltiitti fidee na rukutee kadhadhee namni nama rukunne argitanii. Wallahi no. Abdii naan milkoofne jechuudha kun. Jalumaa sababa malee nama. Naayisiidha. Ani kaas ilaalu keezii maal balleessitee kana fiddee na gaafattamoo nan gaafattuu adda baafachuu fi daawwattoota kiyyaa na gaafatee jira. Inni qorumsa isaa dabree jira, callisee argatee bichaa ittiin fayyadamne chaansicha. Kanaafuu waa tokko yoo godhan adda baafachuu jechuudha. Na rukute waan jedheef na rukute jedhee, wallaahi na rukuta jedhee fidee. Yala tarte. Laxa waan na godhu see harka san keessa ila muddamaa ture. Jala dabreera garuu ila du'aaf sodaadha waan akkanaa kanneen akka amma harka qabadhee isa Isiin bira ona yala taa'u. gadi dhaabatan kijibdi. Osoo inni ol fuudhee gad jedhee jalaa fiiga. Kanaaf akkana daawwattoota kiyyaa. Akkuma bilxiginnaa murtii kenne naan jette sababa malee. Enjoy gootan jedhee abdiin qabaa akka biraatiin walitti deebinutti. Isa rukutee xumura malee amma anatu harkaa qabaa billee. Ila waan isin jedhe. Allahu akbar wallahi. Eega inni didee anatu rukutee xumura. No, na rukuttee ila ila waan ulfinna hin beekne. Deemasi. Kanaafuu hanga qophii biraatiin walitti deebinutti. Assalaamu alaikum jedhiin ayyee. Assalaamu alaikum Kursii kursii. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.